Leenci gootichi san aggaasi gammoojjii raamisuuf yaddaa lagaa waabee kan saloota dhiiga guutu kan gadamsa dhiiga guutu takka cibsee takka dhaabee obboleettiin baanaa mootii bineensa maraa meejar jeneraal Raaree Itamaa Jorshuun Gaaraa raayyaa ittisa beelaa kan borofoo waraanu Alayyaa Bahee Qaaraa leenca isaa lallabee bareechee bookkisu isaa riyee qabee ciniinee boochisu gaafa yeroo isaa jiru guyyaa humni isaa jabaa dura garagaluun beeku waareetu hunda qabaa dibicha barootaa bulee ganama ciree taasisa akka qofa bookkiseetu hiima guutuu naasisa maqaa isaatiin keessaa uwwaata bosona gaaraa firaaree abbaan humnaa abbaan aangoo leencini dulloomaaree dhugaadhanii dullooma dulloomeetu tokkorra'a humna isaa durii yaateetti bakkuma ciisu dharra'a dhugaadhanii dullooma kalloo dadhabbii uffata humna darrachuu arganii booyyee fi sareetu uffata leencini dullooma boru jiru qofalee yoo ilmaan inni horees leencota tahan malee maalumaan haasawaa jira dhiiroo fi wallaalee boolla jawween keessaa baate Antoonitti ni galaaree leenci leenca ta'ee osoo jiru leenca malee ni galaaree leenci leenca ta'ee osoo jiru leenca malee ni galaaree inni kun anaafuu gaafiidha kanaaf dhufee as jira nagaa gaafachuu si dagallee akka murtan nagaa fayya qabdanii yaafiraa baga nagaa fayyaa taatan kanaaf kun naangoomu jiraatanii nan jiraatu osoo itti teessan dhiituu ana gurri nan coomu dhiigaa dhabee tokko qabna kufaatii waliitiif qabna waraansa keetitu kiyya rakkina kiyya hubatta naanachuu keetiifin iyya roorroo kiyyaaf guggubatta roobni mimmaan ija keetii anaaf gammachuu magarsu ingilchaan xaafii kee dhufe anaaf qamatiin dabarsu manni kee nagaa dhabuutu goojjoo xiqqootiya diiga gaafa garaan kee mataa yaana sandorina dhiiga qaama keenyaatu wal suufaa garaa keenyaatu wal beeka kanaaf jiruun kee boora'uu nagaa darkeessee na jeeqa hidda keenyaatu tokkicha madda keenyaatu wal bira kanaaf ati fayyaa taanaan anaafis nageeni jira kanaaf ati fayyaa taanaan anaafis nageeni jira hundaafuu baga nagaa naaf jiraata nagaa ta'uu waan guddaadha kanaaf barii irraa himannaa isaafuu kan wal agarree fuula ifaa wal simannaa malee osoo nagaa ta'uu waan yaada kanaaf wal agarraa dhufnee kallattii afranii jarri ollaa keenyaa tokko karaa guddaa gubbaarratti wal kuffisanii dabranii kana rabbi maganfanna abbaa samii abbaa dachi walirra ejjennee dabrunaataa keenyaa minuwachi baga nagaa nu dhuftan nagaaf gaara qaartanii fataa miilaan sagaartanii taaksiidhaan dhuftan yoo hin jeessu raawwatti aartan ifumaanii gunguma hoggiis fi safara ifirra kaayee dhundhuma zawwuu teetiin dhaabbadha hoggiis gama si deema hoggaan fedhees gamana gaafii wal dadhabdu malee deebisaan qabe jarana abbaa dhugaa hubbatee beekanu tarkaanfiidha hullaasuu tattaaffiidha hagannuma meeree badu akkuma midhaan xaafiidha nutis gaafar turre sirraayin ammoo gaafiidha amma sirraayin gaafiidha akkamiin caayaa hayyuutti harroonni gangalatan akkamiin garaa leencaatti saree fooyyee dhalatan akkamiin mana baajaaran miidhagaa isaa diiga akkamiin reefa baasaa biqilaa dhisee fiiga akkamiin reefa baasaa biqilaa dhisee fiiga gaafii kanaatu na jeeqa bakkaan deemu isin argaa sammuu koo harangalfatee fi walii galle takkaa hiriira na keessa baatee wal faraqaana dubbatti ajandaa addaan qooddattee wal faraqaana dubbatti jalaatituu si dandeenye ol baafadheeti si teenye kanaaf waan na dhukkuba kanaaf mataan na dhukkuba nuti waan namaan barbaannu waan keenyallee lafan keenyu mana keenyaa baanee gannaa nam tokkoonu waliin geenyu akki takkaan argin dhufe ati addeen jiraatta moka gaafisiin eenyu jettanii na gaafattanii ree dhaloota faaga gadii dhaloota qaama badii dhaloota gaafa adii jettanii na gaafattanii ree dhaloota faaga gadii dhaloota qaama badii dhaloota yaada adii gaafii seenaa baakee dhiyoo gaafii ta'uu kaasite yoo takkan garre ati gaafii seenaa baakee dhiyoo birrii gurgurtee gadii maallaqaan sharattee gadii ana kophaa kiyyaa miti anaaf si gaafatame jenereeshina burree
gaafataan obboleechoo gaafatamaan adurree abbootii keenyaa gaafata warra dhugaatii gaafata warra ilmaaniif mijeessuuf ofii isaanii tuyda galee warra jiru geejjibuuf tikeeta lubbuu kafale warra carraaqni isaaniitiin carraan keenya dura siqe warra dhiiga dhangalaasee jilee maqaan dhufaa dhiqe jaarraafaan nu gaafata warra ibidaan geessee daangaa keessan nu eege Sheekh Mahamad Rashaadii gaafata warra ija keenya banuuf jireenya isaanii wareege Elemotu nu gaafata warra bilisummaa sabaa jiru isaanii irra caalchise Bakar Waareetu gaafata warra rorroof irraa baree dhaloota laalchise Badriitu nu gaafata warra qarooma dhugaatii qalbii diigamtu utube Yaayyaa Sireetu gaafata warra siyaasaan tooftaan diina'uudhaan caalu gube nu gaafatan gabaabsanii qooqa babbareedaa saniin warra fudu warra diidaa yaa warra qaamni adiidaa yaa warra nyaanni adiidaa yaa warra yaadni qulqulluu warra seenaan akka tulluu eega biyyaa deemnes turree nuti taanee jirra lafee ammoo aadaan keenya qaataa wayi karaanatti hafee dhiiga keenya gubbaa yaa'ee duyda dachiisinii jiisee burtukaanni gaafas meeree firri dhaluu wayniisee haada diinaa kudhan dheeysaat haada namni tokko foone haada sammalii qabdanii humna bu'aa qabun goone qubee nuti lafaa keenye hin dammeeyne barattanii addunyaa wajjin ilirree beekumsaan sammuu barattanii qabsootanii fi tambaane biyya keessanitti hibbaan taane rakkattan waliif taatanii walii wajjin olkaatanii Khayjabanadhaa isinii jiru akkuma gaaf keenya kalee tumsaa fi deeggarsan qabu jibbaa fireebicha malee siniifuu qublee gaggabne siniifuu duunee babbanne arraas jaartanii xumuree reebicha nuti jalqabne Bila keessanii owwaadhaa ilmaan fugugaman agamaa lafee keenyaa sin gaafata qabrii dhaarinmaan nyaatamaa ahaddiin dhiigaan fuudhame haala kamiin burree ta'e akkamiin manaama ta'e deebi'ee abbaaf laatama haala kamiin burree ta'e deebi'ee abbaaf laatama muka dhaabbatu gaaddisaa gaafa cilaa'ee qaqaadha ilmi namaa lafa gubbaa wanti jiraatuuf maqaadha mana abbaan du'ee jaaree bukkee kulkulfatee dhiiga osoo ilmi keessa rafuu akkamiin galaanni dhiiga Leeyman diriiraa dolbee jedhee akkamiin fiitisaa daba caayaa abbaan halkan harka ilmi kamiin guyyaa dhaba nuti duunee coraan keenya rammoodhaaf taatee jiraataa kana booda isin wajjin seenaa keenyaatu jiraataa nuti jirurraa fagaannee waan ta'annee jirra fuulaa garuu onnee keenya duriitu isin wajjin dhaqa duulaa gaafa sossoo'uu dandeenyu gaafa lafa gubbaa turre abjuu keessan bareechuudhaaf riba keenya mummurre Egeree keessan gabbisuun midhaanii bishaan laganne fuuldura keessan ibsuudhaaf jireenya keenya daganne ibiddaa wata lamneetii gaaddisa isin ijaarre dukkanatti jabaafneetii eenyummaa keessan baraarre qaama keenya dhukkeessine ija keenya ukkaamsine haxaa'u karaarraa huba nuti isiniifuu jiraanne isin maal nuuf gootan duuba mee maal nuuf gootan duuba Humaan goone humaatu maqaa keenya dagattan malee faallaa keenya sagattan malee mana warraa dhiftaniitiin gochoo alagaatti galtan deema keessan beeksisuudhaaf soogidda ormaatti dabattan arrabaan deema bifaatiin harkaan lallaaqqattan cilee seenaa fi gumaata keenya hallayyaa geessisan qilee Sirbitoodhaan jala fiigaa gara feetan sagadadhaa inni keenyaatti isa hafu maqaa keenyallee dagadhaa maal gootarree walumaafu maal gatarree waliinu eega walitti hinaafu eega dhumaa wajjiniinu garuu yoo wal jaattanii waliin hin dhadhaarree jiru gaafa duutan baafattanii wal affeellattanii jiru garuu yoo wal jaattanii waliin hin dhadhaarree jiru gaafa duutan baaftanii wal affeellattanii jiru Gaafataan dhugaadhaaf deeme gaafatamaan ni rafe akkasitti maanaan dhiiraa lafa duwwaa irratti hafe ni gaafatan isaanii gaafatan warra sababa isaaniitiif harki keenya waa katabe warra miila keenyaaf yaadee osoo beekin miila dhabe
isaanii gaafata goototaatu gaafata warra turii uffachaa turee dhuftan taraare warra dhiiga isaaniitti nabbii keenya taraare warra bakka isaa malee lamii qabsaan haqaan warra mataan miidhamee warra mataan dhabamee jiraachise maqaan warra jiraachuu isaanii qabatamaan dhugoomse warra fiigichi isaanii qisicha keenya boonse warra ibidda liqisee aanan nubiife gurratti warra ibii gugguwachaa gaabbise jaara nurratti warra belbela uffatee roorroo alagaa hiraate warra hirrii baanu kaasuuf hirriiba malee jiraate ni carraaqan ni obsan ni ciccitan ni ciccan lafa goggooytuu irratti abdii keenya biqilchan firoo rakkinaarraa san harka mataatiin qabanii jireenyatti nu baasanii fi jiru dhabanii ni fannisan ni buusan adda hiikan ni fo'an rakkoo keenya boruutiif isaan eegatta bo'an nu afeeran nu yaaman nu eebbisan nuuf dhaaman bakka isaanii tokku maqaan ballee jiraachuurra mataan malee akka duudha. Akeekachiisa cimaan nu dinniinan nuuf himan warra suuriitti tumuuf akka dhalchifne mooyyee leencota irraa dhalanii akka dharraafne booyyee dhaloota dhaluu jiru dhaloonni akka hin kufne karaa isaan dhiigan baasan warri seenaa busheessuuf itti akka hin cufne har'aa anaasii wal gaafata koo bareedditti kullee bareeddicha goofaree waan ifirraa deebisu naati maal goonere waan ifirraa deebisu naati maal goonere maaliin godhini reekoone ispoortuu leenjileetu ibidda jidduu loone dorgommii kubbaa jiituu kan duwwaa shammoone maaliin godhini reekoone kollajjii baranneetu dippiloomaatikirii fixanne jimaa naggatanneetu maqna meeqa bitanne maaliin godhini reekoone diinagdee dachaan guddisuuf bara bajjataa kanatti karoora cimaa baafanne qaala'insa jireenya irratti akka deebisaa kannaniif qaama olaanaa gaafanne Pakeji mul'inaatiin eega boolatti qotanne dirreerra jaanu sagaraan oomishtummaa dabaluudhaaf carraa guddistuu bitanneetti midhaan facaafna sararaan. Keessummaatu harreen ugalee sobbaan nufusoome malee barneen gatas barana imaanaan abboonii keenyaa waa guddaadha jarana. Fedhii lammii tirsuudha qabanii duraa duuba yaadaan waliif tumsuudha waliif obsanii huuba. Kayyoo galma keessuudha bitaa mirgaan qabanii lammiif gaaddisee ture ijaa yaadabanii dhaloota boodaa dhufuuf seenaa haaree fi dura isa duraatti ol keenye warra durrabbaa nyaatu gonkumaa jalaatti dura tokko bahee ol dhageenye yaadni keenya fagaatee abdiin gaara gahuudha yoo xiqqaate warra guddaa abjootuuf littoo dhugaa ta'uudha. Mee naatii si taanu ilma ergaa baada gatee tapha ijoollee irratti hafu mee haa kaanesi sochoonu mee haa xiqqeessinu rafu kanaafuu eegalis kanaanii argitanii jabanaa waliif fuufnee hojjannaa milkii guddaanis suutaa teessan xiqqoo hir'isaa ola deemaa keessaniif abdii fi hamilee guutaa galatooma.